Gaarii gaarummaa keen beekamtu jaalala keetiin nu jaallattee fagoo fagoodhaan waamtee warra dukkana keessa jiran ifatti nu fiddee gaaddidduu du'aa nurraa tarsaaftee aangoo du'aa nurraa waraantee birmadummaatti nu baaftee isa qulqulluu maqaa kee akka waammannuuf carraa nuu laatte abbaa jennee akkas waammannuuf aboo mucummaa nuu laatte si galateeffannaa galanni siif haa ta'u nu warra carroomeedha nu warra abbaa koo jedhee si waammatoodha ati immoo warra dhala koo jettee nutti gammadduudha qooda gaarii nuu laatte kanaaf si haa galatu kana gochuuf ulaagaa guunne tokko hin qabnu kana gochuuf yaa Waaqayyo wanta ofii keenya irraa hojjenne tokko hin qabnu jaallattee waan gaarii nuuf hojjette jaallattee nu filatte jaallattee du'a kee jireenyatti nu fidde jaallattee dukkanaa ifatti nu baafte jaallattee salphinaa ulfinatti nu fidde ati jaallatamaa keenyaa si haa galatu ati ulfina keenyaa si haa galatu ati gargaaraa keenyaa si haa galatu ati da'oo jireenya keenyaati si haa galatu harka keen dukkana dabarre harka keen du'a dabarre harka keen salphina dabarre harka keen qaanii yelloo dabarre harka keen ifatti baane Abeenezer dhagaa gargaarsa mootii ulfinaa si haa galatu nu gargaarteettaa si haa galatu nu baatteettaa si haa galatu sodaaf yaa Waaqayyo gooftaa aangoon du'aa doorsisisaa qilleessisaa yaaliinsaa hawwiinsaa nurratti hin taane akka jiraannu goote akka dabarru goote karaan nu irra dabarre nama baay'ee qabsi hambiseera lagi nuyi kee ceene nama baay'ee liqimseera tiraanspoortiin ittiin baanee galle nama baay'ee fixeera nuyi garuu jireenyatti jirra nuyi garuu oolleerra nuyi garuu dabarreerra nuyi garuu gargaaramneerra oolmaa keetu mana keenya jira gargaarsa keetu mana keenya jira gaarummaa keetu mana keenya jira araara keetu mana keenya jira tumsa kee mana keenya jira kunuunsa keetu mana keenya jira eebba kee mana keenya jira gatii dadhabbii kee mana keenya jira siyaa galatu siyaa galatu siyaa galatu irree Waaqayyoo galatoomi waa'ee keenyaaf namni gaddan teenye dunkaanni gaddaa balbala keenya dhaabanne wayyaa gaddaa nun uffachiifne boo'icha kara malee nun booshifne imaanaa keenya nyaanne ati galfata keenya naalle ati waadaa keenya ndiinne ati haleluuyaa itu kan biraa feeta ta'e nu hin qabnu isa nu hin qabnu isa tifeetu immoo qabna isa siilaanna kormanuu qalaa yoo jette nu nutti guddata warqee meeti yoo jette sarra fagaata ati garuu kan danda'u nun gaafanne minaaniin bishaan qammamnee dhunne hiriyaa keenyatti afeerru iyyuu nun gaafanne ililleef galanni keenya teessoo kee haa qaqqabu ituutin jirre yoo nameeqatu seenaansa awwaalame bira darbama ituutin jirre yoo na seenaansa meeqatu galmeerraa tun ta'in awwiltiirraa dubbifama gurmuu kana keessa kan jiran seenaa nama baay'eetu yoo na waan meeqa ta'eera sababa keef garuu hinafe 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 Galato, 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 ega ammas nu wajjin ta'e si waaqeffachuu dhufne kan darbee si galateeffanne ammas si bichaa qabna jireenya keenya sitti laadhanna karaa keenya sitti laadhanna bara keenya sitti laadhanna aftee umurii keenya lafarratti nuuf keessa sitti laadhanna yeroo kana kottuu nu gargaari ulaabatti waaqaanuu bani ayyaana keenuu dabali gurra qalbii keenyaa bani hidhaa keenya ati hiiki fayyinaan nu gidduu kottu
hiikamsaan nu gidduu kottu meeroo kana ulaanuu bani ulaanuu bani ulaanuu bani ulaanuu bani ulaanuu bani ulaanuu bani yoo tin dubbanne faara faa olli galla ulaanuu bani yoo tin dubbanne faara dhabaa olli amuummachaa olli galla ulaanuu bani ati dhuftee nun tajaajiltu taanaa wanta sitti goonu tokkoyyuu furmaatan qabu ulaanuu bani si wajjin wala garraa nuuf harkami garaan keenya sin daangessin of tuulummaan keenya sin ittisin haxxummaan keenya sin ittisin jallinni keenya sin ittisin axaarummaan keenya sin ittisin dadhabinni keenya sin ittisin amanti dhabiinni keenya sin ittisin kottol gali mana keenyatti kottol gali laphee keenyatti kottol gali qalbii keenyatti kottol gali hafuura keenyatti si barbaanneerraa waaqarraa kottu kottu waaqarraa kottu waaqarraa kottu waaqarraa kottu waaqarraa kottu waaqarraa waaqayyo ulfinaan kottu waaqayyo fayyinaan kottu waaqayyo hiikamsaan kottu waaqayyo bantii ulaa waaqaa banii kottu waaqayyo warra si barbaadantu jiru kottu waa hojjechuuf kottu waa hojjechuuf kottu waa gochuuf kottu ani sabni kunis malee deemneen fagaannu kottu humna hin qabnu humni keenya dadhabaadha humna si biraa barbaanna kottu gargaaramuu barbaanna kottu nama gargaarutu hin jiru biyya lafaa kanarratti wabii sirriin si duwwaadhaanuu kottu kaasaasi warra amantan warri kaleessa miyaa waaqayyoo qabdan warri waaqayyoo jiru olmaa wal biraa qabdan warri waaqayyo baala uleetaa godhettan kaasaa kaasaasi nagga keessa innoo beeka innoo warra gargaaru beeka innoo warra furu beeka kaasaasi divani maratona nota kama pleba harka kanarratti abidda kee waameera humna kee waameera barruun oomane ol ka'e kun abidda kee na tuqamu harka ol kee kanarraa abiddi haa dhufu humni jawwee nyaatu haa dhufu humni xiqqolaa nyaatu haa dhufu humni digamtii nyaatu haa dhufu humni dabtaraa nyaatu haa dhufu humna ismaa'itii nyaatu haa dhufu humna tuulummaa labaan na haa dhufu humna xummaa seetanaa dhiigu haa dhufu dibeera barruu kana dibeera barruu kana dibeera barruu kana hafuura nama nyaatu isa nyaatu irratti jawwee irratti ibaaraa irratti dagaamii irratti budoota irratti dabtaraa irratti asmaa'itii irratti barruu kana dibeera akkuma qilleessa keessatti irratti dibeera barruu kee kana dibeera aboon alaatteen dibeera aboo dibataan dibeera mirga dibataan alaatteen dibeera tabbesseeraa biddaan barruu dibame kana jala jawween hin bahine barruu dibame kana jala xooqaan hin bahine barruu dibame kana jala toshaan hin bahine barruu kana jala dagaamin hin bahine asmaa'itiin hin bahine marrataan hin bahine humna baarmaa hin bahine hagorraamu ganama kana hagorraamu ganama kana hagorraamu ganama kana hagorraamu ganama kana wiilarra bachana moosa awaalii baka hagorraamu ganama kana hagorraamu ganama kana hagorraamu ganama kana akka abatayirtaatti harka nama simbira qabaate sattedha wanta kun dubbatira harkaan jiran afura siistemaan guyyaa har'aan kan dhiifame tokko jira nan salphisa dhee waaqayyo ela abajuu dandeessu harka kee jiran dhaabatu harka kee dhiifameera harka kee dhiifame sattedha sagalee tokko nageessina itti qabateera wanti machaadha mala yoo utaa waaqayyo sin jedhe waaqayyo sin jedhe hurrii facaasa gasidha hurrii wayii facaasa qilleensa kanarra akka amma jina maallee wal arguudhaan butu dukkana wayii kan dhiisa waaqayyo awwaarrateera waaqayyo asireedha isin dabalaa hedhaa diinni koo qabameerani ani baheerani ka eebbi koo baheerani ka manni koo baheerani ka gaa'inni koo baheerani ka yoo amantan illee guddaa sana ilma waaqayyo laata
malee yoo isaare malee milkaa isin beeku bara baraan milkaa. Yaani dhufa malee asitti milkaa hin danda'u. Sababiin isaa leenca ija biddaan dursee taa'ee jiru. Waan barii irra teessu kana ergamoonni Waaqayyo chaappessaniiru. Inni kun garuu akka hojiin tokko hin hojjetamne. Yesuus jira moo hin jiru? Fayyini tokko iyyuu akka hin taane kan dhufe kisaaraan akka galu inni kaanas taa'ee rafaa olee akka galu inni kaan immoo fayyaa dhufee dhukkubsatee akka galu qindeessee hamma garuu tumaa salphatee. Fakkeessu sagalee kunis sagalee guddaa shashacaraantee hojjetoonni kee gubataniiru ergamoonni kee salphataniiru ilmi Waaqayyo si injifateera iyyuu shanii dabaata tokko sagalee guddaa tokko. Nanti na hadiin qabamtee damaa jiru sagalee guddaa tokko lama sadii jedhe sabani ko jalaa beekesa baay'eessa. Ulfinni siif haa ta'u araarri kee nu duukaa haa ta'u yeroo qabnu eebbisi hafuura kee nu geggeessi ulfina kee nu dursi. Fiixaan ba'umsa nuu ta'i ilma kee Yesuusiin ameen. Sagalee Waaqayyo keessaa mootota isa lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 kaaseen dubbisaa agaa 20. Amma garuu mee nama kiraara rukutuu anaaf fida jedhe. Namichi kiraara rukutaa utuu jiru humni Waaqayyo Elseef hin kenname. Elsee immoo Waaqayyo dachaa kana keessa boolla baay'isaatii qotaa jedhe. Itti fufees Waaqayyo qilleensa yookiis bokkaa hin argitan. Haa ta'u iyyuu malee dachichi bishaaniin hin guutu. Isin ofii keessaniif saawwan keessan horiin keessan warri kaanis bishaan dhugaatii hin argatu jedhe. Kunoo kun Waaqayyoof salphaadha. Inni immoo Mo'aabotas harka keessan keessa hin buusa. Isin mandaraa masaraan itti ijaarameef mandaraa gaggaarii hundumaa hin qabattu. Mukeetii gaggaarii ija godhatan hundumaas gadi hin cirtu. Burqituuwwan hundumaa hin duuchitu. Maasii gaggaarii hundumaa irras dhagaa hin tuultu jedhe. Goromtaasaa ganama yeroo aarsaan dhiyeeffamutti bishaan karaa gara Edoom yaa'ee hin dhufee biyyicha keessas hin guutee. Ameen. Waaqayyoof salphaadhaan jedha. Mee Waaqayyoof salphaadha. Dhimmi mana kee, dhimmi biyya kee, dhimmi waldaa kee, dhimmi hojii kee, dhimmi fayyaa kee, dhimmi barnoota kee, dhimmi gaa'ela kee, inni kam Waaqayyoof salphaadha. Waan Waaqayyo natti ulfaatee, nan dadhabee, natti cimee, natti jabaate amma ammaatti hin jiru. Sababiin isaa wanti amma jedhame taateewwan jiran maqaa dhoofnu hundumtu Waaqayyoo gadi waan ta'eef. Kutaa kana keessatti yeroo qof ibsa gabaabaa laadhee kadhachuu fi abbaan kutaa kana barreessu gaafa dubbatu Elsee seenaa namoota sadan kanaa yeroo dubbatu baay'ee kan nama dhibu keessaa mootii Edoom, mootii Udaaf, mootii Israa'el warra jedhaman mootota biyya akkuma biyya Itoophiyaa, Keeniyaa, Sudaan jedhu kana jechuudha. Biyyoota sadiitu wal gargaaranii wal ijaaraniitu biyya Mo'aab loluuf deemu. Background isaa keessa baay'ee dhaqee yeroo qof hin ibsu. Kun immoo kan ta'e mootii Israa'eltu daboo kadhata. Bara mootiin Israa'el du'ee ilmi isaa mootii ta'u mootiin warra Mo'aabotaa gabbarsa dur jedha. Yeroo mootiin hangafni yookaan mootiin jalqabaa mootiin Israa'el mootii ture. Qabeenyaa hoolaa xobbaallaa waggaatti gibiraa kuma tokko fidaaf jedha. Kutaa magaalaa jira. Gogaa hoolotaas kuma tokko geessaaf jedha. Ilmi isaa aangoo qabannaan garuu hin tuffateera. Gabbarsa sana gochuu dide irratti ka'e. Ittuu deebi'ee qooda bitamuuf iyyuu isa balleessuudhaaf immoo daandii barbaadu jalqabnaan mootiin kun daboo kadhata. Mootii Israa'eliif mootii Israa'eltu mootii Yihuudaa fi mootii Edoomiin daboo kadhateetu lolaaf deemu.
kan nama dhibu yoo jiraate jara kana loluudhaaf gaafa deeman akka bara keenya xiyyaaraan yookaan konkolaataan dabanii har'a dhaqaniitti galanii deebi'an miti. Guyyaa torba eega deemanii lafa horii fe'atanii fardaan gaadhaan harroota irratti meeshaa waraanaa fe'atanii eega deemanii booddee guyyaa torba booddee inni isaan fe'atanii deeman horii isaanii duraa bishaan dhugaatii dhume. Horiin immoo akkuma makiinaan nadaajii malee hin sochoone fardeewwan harroonni immoo bishaan dhugaatii barbaadu nyaata barbaadu. Sana booddee socho'uu dadhaban akka deebi'anii hin galleefis falli hin jiru akka itti hin fufneefis falli hin jiru sababiinsa yoo man deebina jedhan iyyuu bishaan sun argamuu danda'uu qaba. Horiin kun dhuddeecha baattee dheeddee humna godhattee ni akka dabaachuuf itti fufuufis immoo daangeffamaniiru. Sana booddee iddoon mijanne dhaabataniitu ajandaa biraa keessa galan waa'ee lolaan ba'uu isaanii habe mootiin warra Mo'aab immoo lolaan qophaa'ee kaa'eera akka isaanitti dhufaa jiran waan beekuuf Waaqayyo barana gidduu sii galee si injifachiisa. Sana booddee waan godhan gaafa waldhaalan mootiin Israa'el ba'uu jalqabe sila iyyuu humna qabu humna kan biraa daboo kadhatee deeme humna inni kadhatee deemeenis falli hin argamne. Humna mamii yoo jiraate tumsa mamii yoo jiraate acabcaabina mamii yoo jiraate ajaabina mamii yoo jiraate Waaqayyo malee injifannoon hin jiru. Kotta ameen jenna. Daawit bara isaatti dinqifatamaa milkaa'aa kan inni ta'eefi yeroo hundumaa amala isaa keessaa Daawit gaafa warri Filisxeemotaa lolatti kaasan naqee jilbeenfata. Waaqayyo jinaasaa akkumoo dhiisudha Waaqayyo. Yoo naqeen jedhe naqeen Waaqayyo. Yoo dhaqee immoo dhaqee Waaqayyo. Waaqayyo dhaqennaan Daawit yaaddaa dhaqatuun ta'in gammadaa dhaqa. Maaliif ennaan Waaqayyo jira kaa. Dhimma kee baranaatti Waaqayyo adarba. Amma mootiin kun Waaqayyoon caalaa mootota akkasaa daboo kadhatee humna guddaa baay'ifatee humnoonni kun na gargaarudha gaafa deemu lafa yaadame tuun ga'een humni dhume. Agartaniittu nami baay'ee jira humni baay'ee jira achi ga'uudhaaf garuu geejiba achiin ga'u garuu hin dhibe. Lafa yaadaman hankaaqanii karaatti danqaban. Sana booddee raafamni guddaan gara jireenya isaaniitti gaafa dhufu namni yeroo hundumaa Waaqayyoon dhaga'u barbaachisaadha. Maatii keessas waldaa keessas biyya keessas namni shaakala Waaqayyo wajjin haasa'u qabu mee ofii sinoola dhaloota sinoolcha. Kan akkasii Waaqayyo maatii kee keessaa haa kaasu. Nama Waaqayyo wajjin haasa'u. Yeroo tokko tokko Waaqayyo wajjin haasa'uun gowwummaa fakkaata. Warri Waaqayyo wajjin haasa'an injifachaa jiraatu. Dhugaan isinitti himaa. Wallaala akkamii ta'e dadhabaa akkamii ta'e Waaqayyo na wajjin ta'e jennaan kun waamicha guddaadha. Mee ameen ameen. Yoosaafaati nama hafuuraati nama Waaqayyo wajjin deemuudha nama Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya qabuudha. Akka jedhu mandaraa kana keessa falli keenya bishaan barbaaduutu hin taane malkaa kan bira dhannee bishaan waraabbachuutu hin taane dubbiin kun Waaqa bira dhaqe. Agartaniittuu nama jabadama dubbiin kun Waaqayyo bira jira waan ta'eef nama karaa isaa Waaqa gaafannu nu barbaada. Rakkoon kun maaf akkamitti dhufe? Maaliif inni fudhannee dhufne garaan keenya garaatti akka duraa dhume? Tarii Waaqayyo lola kana keessa jiru moo? Tarii nuti Waaqayyo hin dhagahin ba'e moo? Tarii tooftaa kan biraan jira moo? Maal nuun jedha Waaqayyo? Waaqayyoon dhaggeeffannaatiif nama karaa isaa Waaqa nutti dubbatu nu barbaada annaan akka Akke Elsee mandaraa kana keessa Elsee mandaraa kana keessa jaallachaa miti jibbaa maali bennaan Akiyaabi abbaan mootii kanaa bara mootummaa isaa keessa Eliyaasiin kan dararaa ture kan saaddadaa ture isa gaafa Eliyaas abboota korra iwwayyu na ajjees gaafa nadee Izaabel ishee haadha mucaa kanaati kan isa qaluuf itti ari'attu. Walumaa gala Waaqa tolfamaan malee Waaqayyoo sagaduun beekan darbe. Baranan sagachiisa Waaqni kee. Mee Waaqni koo hin sagachiisa jedhee. Sirraan mul'atee siif mul'atee jalloota sagachiisa. Sirraan mul'atee siif mul'atee jalloota sagachiisa.
waa'ee waaqayyo baay'ee nama ibsuusaa iyyuu rakkata nama jecha jireenyumaa sirraa mul'ata. Warra akkasii jiru as keessa gubaa'ee kana keessa wajjuma dhaabatee mul'ate. Ituuti waaqayyo godhe jedhee waaqatu godhe jechisiisa. Ituuti waaqan na gargaara jedhee isa waaqa gargaara jechisiisa. Mee waaqni koo jireeni maaloo dabalii edika utuuti naasa'ima baasofsiisa. Inni sirratti hojjeta. Projektii waaqayyootu sirraa dubbata. Argama waaqayyootu sirraa dubbata. Dinqii waaqayyootu sirraa dubbata. Ashaaraa barruu waaqayyoo sirraa dubbata. Dhugumaa isaachin dhugumaa isheechin kaleessa dubbatte kaleessa haasofte warri ashmurii sitti baaqan barara ofii dubbatu. Amma waaqayyo dhufuuf bada. Namichuma waaqayyo sagaduuf goddaa hin qabnetu dirqama. Eessa dhaqe? Gara nama waaqayyo. Eewu jirannaa eessa jirannaa hin naqan. Gaafa dhaqan lakkoofsa 14 dubbiftan. Gaafa inni dhaqu dhaqiitii waaqa abbaa keetiif waaqa haadha keetiif dhaqiitii gaafadhu jedhe. Ani jedhe sababa Yooshaafat mootii Yihuudaan malee siin ijaaran guyyuu hin barbaadu. Kan qoramaa jiru mootii Israa'el. Yooshaafat bada booda kan dubbiin itti cimaa jiru mootii Israa'el. Kan immoo tachaamaa jiru isa. Maal waan ta'e kaleessa isaaniif tokkolaa isaaniitu waaqa, waaqa tolfamaa isaaniitu waaqa, har'a garuu waaqayyoo waaqa. Dirree tokko irratti mee waaqni kee waaqa ta'ee mul'ata. Mandaraa tokko, magaalaa tokko, ganda tokko, waajjira tokko keessatti mee habbee waaqni kee waaqa ta'ee mul'ata. Itti nama na guddummaa waaqa kootti kanaaf badhaasaan. Haleluuyaa. Sababa inni taa'e nama waaqaatu jira. Nama guddaa jinnufte. Kana booda mee maqaa guddaa sanaan nama guddaa dhamta. Kana booda mee guddaa sirraa mul'atee guddaa si jechisiisa. Warra maqaan guddaatu warra seenaan guddaatu guddaa sirraa mul'atu guddaa si jedhu. Meen dara jiru guddaadha. Dabalaa jira. Haleluuyaa. Kanaaf fedhe amma nama kiraara rukutu fidaa ilaala lolaaf deemaa jiru waaqeffannaatti hin jirani worshippii geggeessaa hin jirani siistima jijjiirsisi. Maaliif waaqayyoon dhaga'uu dhaqan qaba. Nama kiraara fedhu rukutu fidaannaan gaafa inni kiraara rukutu kiraara dhawuu jalqabu humni dhufee elseerra bu'e. Humna dhufe. Humna dhufe. Isaan moototaa. Isaan jajjabootaa. Isaan warra humna meeshaa waraanaa ga'aa baadhatanii deemanidha. Garuu falatan seerkeera. Mee waaqayyo furmaataaf na kaa'e dhibe. Waaqayyo furmaataaf na kaa'e. Namoota keenya baay'ee isaa maaltu rakkise beektu furmaata jechuu gaafa furmaata jedhamu isumatti waarsaan irraa lallaban bulchaatti fakkaata. Waajjira hojjettu keessatti waaqa furmaataaf si kaa'e. Ogeessa fayyaadannaa ta'e waaqayyo harka kee furmaata godha. Inni hogganta wannaata waaqayyo liidarshiippii sirriidhaan si muuda. Hoggansa kee hoggansa bareedaa godha. Akkuma Solomoon fa'a ogummaa guutuu si keessa ka'a. Yagiddi waaqayyo qoddoo isaatti baasee dukkisii nama dubbisiisaa miti. Waaqoo sin barbaada gaafa jedhu waaqayyo siinan hojjedha gaafa jedhu jiru waan akkasii mi'aama jiraame. Waajjira tokko tokko keessa jiru nama akkasii namatti waaqoo isaanii wajjin jiru. Nama humni waaqoo isaanii wajjin jiru. Nama furri waaqoo isaanii wajjin jiru. Achittis kan tajaajilamu nama achittis kan tajaajilamu nama. Dhageesseetta waaqayyo gaafa si fidu mukaan miti qilleensaan miti dhagaan miti namaaf si fidata lafa hojjettu nama jira taanaan waaqayyo barbaadamaa si godhe. Mee ameen jedhika. Beekumsa caalu ogummaa caalu Daani'eel akkoo bulchaa biyyaati. Garuu maal qaba? Hafuura hundumaa caalu qabeedha. Ameen jedha. Aangoo qaba. Siltaana barii fudhatama bulchaadha. Garuu maal qaba? Hafuura caalu qaba. Waaqayyo hafuura ogummaan isaa jinaasa. Maqaa Yesuusiin sammuun kee kanaadha muudamu. Harki kee haa dibamu. Arrabni kee haa dibamu. Hojiin kee haa dibamu. Lafa jirtu taangaaf hin jedhan. Adda argadhu hin jedhan.
Badhaasa namaatu ta'e badhaasi Waaqayyo si argatu. Guddina namaatu ta'e harki Waaqayyo si haa guddisu. Nama namni guddina Waaqayyo guddise namitti geessuu hin danda'u. Nama Waaqayyo irraa bade namitti dhibuu hin danda'u. Nama Waaqayyo kaase nami gateessuu hin danda'u. Meme isinii kadhu. Wal keessan fuune mul'atan dhufe. Lallabaan jira malee barsiisaan jira miti. Ergaan kun immoo eegarra ishee silaanatti fidi Waaqayyo dhimmoo dhimma Waaqa karakkaruu hin qabu. Daayirektii kan inni tajaajila darbeessitu. Maqaa Yesuusiin harka kee irraa bidda kaase. Ishee tokko adda kee rukuti adda argaddeera. Adda argaddeera. Jalloota irratti, hamoota irratti, danqitoota irratti, dirree barattutti, dirree hojjettutti, dirree daldaltutti, guddaa xinnaa irratti, beekaa wallaalaa irratti, adda sii kenneera. Adda sii kenneera. Kan addaggee lafaan dha'u, kan xoqqaa'ee lafaan dha'u, kan moottuu lafaan dha'u, kan dhibaatuu lafaan dha'u, kan muudama sirrii sii kennu. Kakak bukan jualan di sini masuk. Ada sih kener, ada sih kener. Warmanta kalau telah ada. Unerkana mau tabayit, unerkana mau tabayit. Haleluya. Barang itu makhluk itu gadar kifam dumna calte dapat. Malam nana dargat teka. Ya. Saul gabawa kayu sabar bade. Gaafa waan gosa barbaade dirree lolaa gaafa dhaqu Gooli'aan immoo guyyaa 40 guutuu guyyaatti dhufee Israa'elitti fakkareedha. Namni sin keessaa humna qaboo jiraata as beenuu haa buludha. Nama nanna sibiilaatiin umurii isaa xinnummaa isaa kaasee lolatti guddata. Kanarraa kan ka'e loltoonni Israa'el kanatti namni sodaatan sababii isaa Gooli'aaniin eenyu loluu hin danda'u. Kana dhageetu abbaan Daawit immoo bolaa Daawit nama sadiitu dirree lolaadha waan ta'eef dhaqiitii ijoollee koofii nyaata geessiitii lolli maalirra akka jiru ilaali kottuu natti ergaa dhaqe maal gochuuf gabaasa dhiyeessuuf inni Daawit irraa garuu gabaasa dhiyeessatu hin ta'in darbee lolee mo'ata. Meenna irraa hin injifatan yaa dabalee dhiqa. Ituu firri ilaalu, ituu diinni ilaalu, ituu maatiin ilaalanii walgahii gidduutti Waaqa Daawitiin dibeera. Dibanni Daawit ittiin dibame anna kee dhokate malee hojjenne Waaqayyo dibata Daawit mul'isuuf dirree qopheesse. Barana inni sirra jiru mul'achuu dirree qophaa'a. Baranni si keessaa bakkeetti ba'u dirree qophaa'a. Dibanni si keessa jiru, kakuun sirra jiru, potenshaaliin si keessa jiru dirree argatee. Meenna keessa dirree argatanii maaloo? Maaloo dabalee adeemee? Galaa geessii biiti waan ijoolleen korra jira ilaalu kottuu natti mennaan ishee dhaqee mucaala boomamaadha. Gaafachi gahu akka carraa Gooliyaattu fakkaata. Gooliyaat achi bakkaru humni Waaqa Daawit irra dhufuun tokko ta'e. Hin geddarabenno. Akka tikee walaa ta'e yuun irraanfatenno. Akka nyaata geessu dhaqe yuun irraanfatenno. Waaqayyo gaafu identitii kee gaddara. Maal ameen hin jettu ati? Enen geddara baadiyyi maaloo? Sana booddee gaafa inni haasaan Daawit gaafa geddaramu isa lafee kaleessaa lama xiqqaa ta'uu dide haasaan Daawit. Isa maatii gidduu ta'uu dide ulfaachaa deemnaani bitaatti taanaani obbolaan akkeena of tuulummaa keessa lama xiqqaa biddee dhuftee beeluu deebi'edha. Seessaa in jijjiirame barana afaan keessa baratti jijjiirama. Ma jedhamoo barana deemsi kee jijjiirama. Barana bifti kee jijjiirama. Barana akaawuntiin kee jijjiirama. Barana qe'ee kee jijjiirama. Barana maaddii kee jijjiirama. Barana golli kee jijjiirama. Barana gaalli kee jijjiirama. Barana faarfannaa kee jijjiirama. Barana kapitaalli kee jijjiirama. Barana lafi kee jijjiirama. Jijjiirama. Amma Daawittu geddarame miti. Waa tokko dhufee haasaa biraa Daawitiin haasofsiisuu jalqabe. Isa gubbasii. Inni samiirraa gaafa dhufu waan ta'e. Isa heddaati. Araqeen malakkeen lama yoo haasa nama geddarsiifti. Qalladdaati. Haleluuyaa. Miti laata. Namuma sila waa hedduutu ariifa
Fatiha ini arkinya tujuan ke bagaimana mandu? Ande, kalau dah ni, engkau mau di bata. Incala kan kau juga. Innerra juga incala ni. Kasih tanah tu agak food dulu mati para dia karena aku dah curi dan dia bukan jatuh deh. Nunggu gamma sampai dua tiran. Ini innerra juga incala. Haleluya. Dewi era ni mau bolada. Malah nang kege sate bebuka, amal sabe buka, sarka sabe buka, enyuma sabe buka, amala le nang sadui tu di demucha. Of tuluma fi telo te asite sakkasia so age cuma ini nu yuda tam nerada. Abara tam edda tam wala ta barana ni jibat. Abara tam edda tam wala ta barana muat. Moses anu suat jinjira. Enta suat jinjira. Kotanya berbeda suat jinjira. Angka kedua kau suat jinjira. Be anam dari malu. Jabal Jericho. Toko jabal Dewi nani. Malah no untuk kembali sini. Nagumana sini bukan. Aci dia benani mo. Sila nama kabanan nama ni suandich. Warlong tuan ni mo waso. Malah namu ada mitikan dan ayat jese modi firmadil sa gibra malejratu modi ni montala sayu terum sisa zarmanjari nabi cakadammo barasani butu gibra gabbaran nasajratu kun bajeta motu mabra ramane medane naso gabat dia amal ini jara benno amin isa sila obolan ke ramma yuti jabali amin itu magasiri tesu barane sitti jabalane ma amin mala meni jetwadi Dewi, garat katan na, gaban ni kampau, hodu kap berani tu gaban nak apa tu, tahu itu tuan masih dabali, si tua apa dabala, si mati dah dabale, matani narasina, ibadah si tidak bale, umrah si tidak bale, ayah si tidak bale, bekam ti si tidak bale, milkan si tidak bale, si jimat sisa. Indahnya tu, Dewi, gapa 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 samumo, kesalar bemutim tu pada asal tamu ada. Kau cuma ada kan? Kabar balik tak? Mereka nak tak apa lagi? Karena bodoh dia itu, anda dah. Amin amin. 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 Nui ni dah an. Kita yang di bawah ni kan? Amin. An. Anda. Haleluya. Inggesan, namu asa kasih atau mandar sana kita nak gambar, ante berkat apa? Dia kan garam moti berkat apa dia kan? Agak bisa sambil sama seberapa kona pun atau apa? Bosa sotumi, tadi amma sotumi tu, baru bisa. Gapa kisah ni? Adi moti dah, adi mucad dah. Goli adi mau cuma sahaja dikasih orang tu kuda teh. Dawid itu wasa tadi tangis toko. Umurisa tangis, umurilo lah ada Israel kesat umurisa apa dah, umurisa sana mungkin. Lama Dawid ini sera military pada tu kan sera lola pada tu ingkap. Sadi lotu jedame, bayi lotu sana kesat, misal sana kesat ingkap. Karena dia mahu beda male, ulaga sana gun. Sedang gun Dawid tangis, Saul karet tibe. Ini cari kasih orang tu kuda ada mau cari. Umri kes ingkenya, dolar bisa tahu, experience sih kapten nanda awak takkan. Kalau tak boleh abah kau orang teksat re, lenci amakan ni, yeros hari orang tanya cuci dan frusa dan air rabusan tu re. Yode tina tiga dah kan mau lenci ambil ciri aje santu re makan teh. Media timba ne malah experience garing kabai panas. Biasa itu. File ko tu mana jan mengal le male. आज मनार का जरा कुम साथी नहीं मको कैसा जरा काने मो कैसी मको कैसा काने मो समूह मको क्या रमाले अन्ना मसाली पामी तिया चला डाउस खान सा कांगोलिया di media radio beka meyo kan ko mo himbane male chala inni ronno se innale lo se inrakin lo se mea documentin ke dugan ke wal pade hidin jibada
nama leenca micciiree ajjeesaa turedha. Kanaafiyyuu inni abaan leencaaf amaaketaana oolchee harka Filisxeemicha nan qabannee kana maalata na hojjannaan egaa Waaqayyo si wajjin haa ta'u dhaqiyee gajjallaadhaan ittisu gararraadhaan hayyoo mara nama ankeemo ituma sabarri mana maltu ituma kasalabbee kiyyoo geessu irra tarkaanfattee baata Maradona Privatina Diklato himbau mandara kana himbau ajira kana himbau Allah kana itu sih jarane diawa kayo instead busy Allah shisha motina ke wago jo dijna yo so tek e ga wago dijna to etu khapotti lo laza puje tu wifna ga badem sa jar ka mu mutabidin tis kansa keessa tuffatu malala tuffatu amen kana argamu ture minire warri keessa tuffatani amen guyyaa tokko mul'ata guyyaa tokko si mul'isa amen ayyaani jechuudha amen ayyaanni kakuuni mul'anni akka karabaata kana bakkeedha mul'atu akka jaaketti kana bakkeedha mul'atu amen wa amen yesus jireda yesus jira yesus kooti fatee kaanaa kootiin ulfaannaa lakki kan koo isa kanaa mitee deetu wayyaa ofirraa baasee lafa kaa'ee gaafatta deemu Goli'aan ba'ee fakkara itti dhiyaachaa deemnaa waama sabara keetti beeka waama mandara keetti ati sareen aseete moo maaliif natti dhuftaa saree maaliin ari'u sabara kee dhagaa meeqa funaannatedha dhagaa shan lagichuma kee funaannatee korojoo kee kaa'edha baajeta tokko itti sinkisaasee sini ante amen dhuguma dhagaa lama funaanne maal ennaan gaafa dhadhu Waaqayyo sin dakkisiisu amen maaluma taayoo iyyite ameen jettu amen siinoluu gaafa jedhamne Waaqayyo kiisii kee kisaarsu sammuu kee kisaarsu obsa kee kisaarsu siin irratti mo'icha sii kenna amen kan lolu Waaqaa kan booji'u sii amen kan lolu Waaqaa kan injifatu sii amen ati sareena seeteetu sarena de daga ko de natti ne dai nani eille amen arrede Allah tonni sa onna gammadan de amen iga ke sarota darraba amen onke Allah ti wa ka dunya dan kitte de ko feda itu ni kol fu daga ke sa to ko darbanna asin gorre gardina azuru ate doko ni mola maskoti way kam de sibida tin daudi kamte Ishene ko barto ko dawi timbe ka bakana ka maskoti kun kam mana tsare mi ti la badar kan to jamitim atta kana wala kesa kana sibidi chumti ko banatin no ka bayna banatin no sana kan kam daga ba shema da to tikande wa gai amen barana nin jibatta amen sibulli sawa gai amen adwa barba dedi amen yo da gese yo erga kana udatte asira janjira amen sibulli sa sababota tarrae kana jino wadi de barte mullo murtoda halota tarrae dandi kene kene barte mil kota enan darbayri malo gabe daga darbatu daga ku dadde ke salite achuma kufe warri tibarsani jiram bakatali sokka eu ugazi gurane jiru garum fi eu lo dai amen ata chabi wa ko silo da amen warra sinasi situ tumachu barbane tumachu yero ke bizi godinat ato ji ke ojjat amen ati gofta ke tinde amen ato ji ma ke ojjatan amen ati karor ma ke tukuf amen wa kayo katti silo lukaba amen lola wa kayo mo ga manonu rasasa mit injirani ni wunji badebe amen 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 artaza ni wunji badebe amen fatten na kero ne wunji badebe ya Waaqayyo naadoo la hiribe Waaqayyo naadoo la amma si lola gaafa jiru kana barri kun bara lola waan ta'eef yoo dasa kamitti yaaddu beektu lola foonii dhiigaatti yaaddu isa hojja laama gattanii fala baay'ee qaba amma sati nagarra hin deeman isa asirra jira asirraan baqanne isa asirra jira asirraan baqanne isa xonqaawanni moortuun ximaartuun guyyaa guyyaa tasitti dhugaa kun jechaa dha mala
Me waaqayyo naalo leerika. Dabaliyani maalo. Dhageetannoo baqatanii sokkanii billaar kaabuudhee morma isaa kutee fidee dhufe. Kunis miti. Ammaga maaltu nageesse jecha yoo shaabaantu nageesse ilaame ammam dadhabaate waaqayyo wajjin haasa'e. Nama turra deddeebitee isa kadhachuu kee barbaadama malee waaqayyo jecha tokkitti dhaga. Nama amma gaashee koo addee koo gooftaa koo intinaa koo maaloo qaama dedduutti kan si dabkeessisu barbaadu nama malee mee waaqayyo jecha tokko yaa waaqna wajjin ta'e na waaqayyo hin gala. Kana garuu nabi. Waifa sitti maa kana garuu nabi. Yoo mana baate jecha kana nabin. Yoo dhaqeetiifte kana nabin. Jecha waaqayyo hin nabin. Nama akkama akkamisi duukaa jiraatutuma namoonni cina kee namoonni gaggaasaa jiranii. Waaqayyo. Ol kaasaa ma jedhame? In ulfaata. Yeroo namaa fita. Saayitii wajjin namatti guyyaasa. Yaa waaqayyo. Maqaa Yesuusiin ammayyuu waaqa si duukaa ta'u. Karaa irra deemtutti. Iddoo ciiftutti. Dirree hojjettutti. Makiinaattiin deemtutti. Lafa barattutti. Lafa daldaltutti. Waan gootu hundumaatti. Waaqayyo si duukaa ta'u. Ammayyuu sattan si kennaa waaqa si duukaa ta'u. Inni hedduu sirriidha si duukaa ta'u. Fira sirriitu isaa si duukaa ta'u. Abbaa sirriin isaa si duukaa ta'u. Amma waaqayyo na wajjin ta'a jedhame. Waaqayyo na wajjin ta'a. Waaqayyo na wajjin ta'a. Yoo shaafaa takkeen nama kanaasaa waaqayyoon gaafannu gaafanni itti mu kiraara rukutamu gaafa jalqabu humnan dhufe dadhaa kana keessa boolla baay'ishaati qotaa jedhe. Mijidhaa gala. Amma wanti isaan qabatanii kaa'amaan waan waaqo jiru maan walitti dhufa. Nama lolaaf qophaa'ee deemu karoora kaadhaanii kanaatti gattaa'ee lafa sun jechuun ammam chaalenjii dhabee ammam mataa nama dhukkubsame ammam ajandaa nama hattaa godhame waaqayyo yoo si durse gaarummaa. Akkan jedhe waaqayyo yoo si durse gaarummaaf. Dachaa kana keessa boollatanii qota baashaatii qota maaltu dhabame bishaantu dhabame aggee qilleensa yookaan duumessaa hin agartan. Dachichi immoo bishaanii guuta. Isinit dhuddanii horiin keessan dhugganii irraa hafee warra Mo'aabotaa immoo harka keessan buusa. Gaaffiin isaanii maal? Dhaqiitii warra Mo'aabotaa nu ajjeesu kan akka ijatti kennan jenne bishaan dhunneettiin achi geenyu nuu kenni. Agartaniittu waan tokko waaqa barbaadanii deebii lamaan dhufe. Baranamee waaqayyo isatti gaafatte lakkuu godhee sii fida deebisa. Abeet abeet. Mee waaqayyo dachaa namin keessa jedhe. Dama deedhime. Amma gaaffii kan ta'e achi ga'uudhaaf achi ga'anii mo'uu danda'ama mo'amuu danda'ama hin beekamu. Waaqayyo immoo isa isaan ganaa achi ga'anii nu herrega fixe. Barana waaqayyo herrega kee fixee si geggeessa. Akka kee ol kaasa. Ika olichaan arraa booda daandii kisaararra deeme. Miilla kee daandii abaasarra to'adheera. Daandii gubannaarra miilla kee hidheera. Kiyyoo bakka jiru caccabseera. Karaa waaqayyo dirreerra waaqaa sin deemsisin. Lafa waaqayyo jirre waaqaa sin oolchin. Nyaata waaqaa keessa jirre waaqaa sin nyaachisin. Buddeena maasaa waaqaa sin nyaachisin. Bishaan dhukkubaa waaqaa sin obaasin. Bishaan kee bishaan eebbaa ta'u. Midhaan kee midhaan eebbaa ta'u. Qilleensi kee qilleensa eebbaa ta'u. Ola deemaa deemi. Ola deemaa deemi. Bara namni gada deemu ati immoo ola deemi. Bara namni kisaaba ati immoo buufadhu. Bara namni bu'aa ati immoo kolfi. Bara namni kola ati immoo burraaqi. Si eebbiseera. Warri ergaa kana dhageessan si eebbiseera. Warra tamantaan eebbifamaa. Qaccee kee hangafu. Dhala namaa keessaa dulsiyaati. Bara kana bara wal ka'uu kee haa ta'u. Barri kun bara mul'achuu kee haa ta'u. Barri kun bara himuu kee haa ta'u. Barri kun bara barbaadamuu kee haa ta'u. Warra mantan galatee. Hallelujah. Bolla maal ta'a? Bolla koo tochuun koo chaalenjiidha.
dhiphina qormaata yeroo tokko keettanii beektanii maaliif kunna waa tokko yaaddee waa tokko garuusitee waa tokko jalqabdee faallaa ta'e maaf dhufe kun gaarummaaf. Nama ama simbira jiru akka qabaate namni sana akka nama qabboodee an barbaadu natti bu'ee sitti bu'uu wayii qaba. Ittuma bu'ee akka barbaade haa ta'u wanti barbaade haa dhufu inni ta'e sun gaarummaa fedhi. An qaqqabee dhageetti waan an ta'eef naan mijatu waan ta'eef yeroo takka qabdu ergaa isaa ta'a itti qabiiti inni ta'e sun gaarummaa fedhi. Waaqayyo jedhin gocha godhetti jedhin hin dogoggorreeti jedhin hin dhiphatin jedhin Waaqayyo jedhin herrega jireenya kee jedhin hojjetee jedhin hin dallanne jedhin xumureera jedhin galata baatee jedhin hin dhufaa jedhin afaama gaaffii dubbatteen jedhin raajeffannaa dubbattaa jedhin nama biraa miti jedhin sifa kanatu deebi'ee dubbataa jedhin arrabutti kee arraba waan kana dubbatu jedhin boriin qibannaa haasaa jedhin kanaaf jedhin Waaqayyo bira jedhi dogoggorri hin jiru isa godhee dhimma kee gaarummaaf godhee maaliif waan ati maaliif jettu deebiinsa maaliif qabame isa jettu deebiinsa maaliif ture isa jettu deebiinsa maan deqqame isa jettu deebiinsa jalanni isaa bata boolla maan ta'a dheebuun jira dadhabbiin jira bututi jira ganaamu boolla qotu diinni gamartaa isaanii eegaa sana sii boolla qotu haleluuyaa ishakkiin isatti guyyaa boritti yaaddaa jirtu waaqatti darbeera Kala ati dilbata beektaa dabinoo ganaa jaan agarta Yesuus immoo dabinoos facaasaa sun dashee mixee ta'u obarkatti baachaa jira Ganaa waa'ee bishaanii gaaffii bishaanii cannaqamaa gosa bitanii immoo ganaa yaaddoo lola ganaa diina dura dhaabatanii kufuufisuu yookaan ajjeesuu duu chaalenjii meeqa jira mitire Waaqayyo isa gamaas isa gamanaas herrega ishee walitti hojjete. Namoonni baay'een Waaqayyo akkuma bokkaa ergaa isiitti roobsaa jira. Garuu yoo limdiitti jijjiirtan ta'e dhuguma nama hafuuraan fudhachaa jirtu yoo ta'e kaleessa torbees darbees natti raajaama turettanii baran isitti raaja lakkooftee ofitti dhibooftu ta'e Bapak namoota baay'eetti ergaa dubbataa namoota baay'eetu akka ergaa dubbataa ana masa korafaa irraa dubbachaa jiru sajaa irraa dubbachaa jiru arra ergaa maaraan dubbachaa jira haleluuyaa Waaqayyo jira dabalaa jedha dachaa kana keessa boolla maal ta'a qotaa jedhee waa sadii dubbat tokko qilleensa duumessas bokkaasin agartan jedhe ciao akka jechuun milikinni hin jiru milikitan eegina eessaa dhufeetti guutaa isa jedhamuuf milikitan eegina lammata isinis horii keessanis bishaan dhugaatiin argattu sadaffaa diina keessa warra isin balleessuu isin eegaaru boojuu godhee isinitti kenna hin qotamne boonni hin qotamne Waaqayyo dubbii fiteera Waaqayyo dubbii koo fiteera maal jettan isin ganaa boonni hin qotamne bishaan akka guutu dubbatame dhuganii akka quufan dubbatame sabeela'anii gaggaban dhuganii akka quufan dubbatame gaafa bishaan dhugaatii quufu dhugaayyuu immoo miti warra ganaa dhaqanii lolan iyyuu immoo akka booji'an asumatti bitani halleluuyaa isa Waaqayyo jedhe ta'e malee Waaqayyo mee ituu sagaleen ni geessisiin boojuu si baachisa atasii jilbeenfatta jiinni kee gamaa goobbifama atasii jilbeenfatta mana xonqaa'ee keessaa jawween lafana waala daana priima latuna ila Waaqayyo mee waasitti moo
waaqayyo me siidhonuudhaaf jedhee me harka kee qabee me lafa diinni keenya nutti si geessa miti silaa girgiddaan hin ittisu silaa gaara hin ittisu silaa distaansiin lamaan ittisu asuma taayaa guddatti erganii dhaqee twaa duumessas bokkaas bishaan garuu isa baranaame amsa malee akka dingataa ulfina sababa caacataaf gaagataa tokko malee akkuma tasaa waasi baachisa mee akka tasaa jedhame akka tasaa jechuun ikkoo kaleessa nagaa turte waa isaa dagattee ta'uu danda'a. Kaleessa nagaa turte waa isaa turraan dhiifte ta'uu danda'a. Kaleessa nagaa turte daandii isaa karaa isaa garuu hin beektu ta'uu danda'a. Kaleessa nagaa turte yeroo isaa beektu ta'uu danda'a. Yeroo hin beeknetti waaqayyo ulfina. Namoota mee harka keessa akka sosochoosaa mee waan argaa. Shoo nama harka nama fuudhuun argaa. Harka nama kanaatu harka namoota kanaatu miicamee maddaata gama maddaata akka namootaatu kan nama saamunaan liqeetaa callee sochoos maal tu kana jaalamu aja dhagaa baatu tu seeree umbaatta kan guddaa ummata guddaa itti sochoos la kan namoota irraa waata harcaa akka nama cilaatti yookaan wanta xurii harka irraa miicuuf harka namarraa waa harcaa qabee harka namarraa gannamu haleluuyaa harka namaa kanatu qulqulluu mataa maal jennaan akkanaan jedhe harka kanatu milkaa'e galateeffannaan argaa kanaa wagee maan harka kanarraa miicamee gannamunnaan jedhe akka isa milkaa'insa isaanii qabe dhiitatanii akka hin qabanne abdatanii akka hin arganne argatanii akka hin qabanne fudhachuuf akka hin qabanne isa akka qabaata isa qabatan immoo harkatti akka hin qabanne isa jireenya isaanii bittinneessuutu rukutame maaltu gaarennaan namoonni baay'ee waan qabatamaa qabatanii balaa lafaa qabu gooftaan jedhedha namni gammadu jira diina keetti bokkaan abiddaa roobaa amma sin nagaadha malee keen diina kee goolamaadha jaallattu jibbitu ata sin nagaadha taanaan diinni kee jeeqama akka jiru beeki sitti tolaadha taanaan diinni kee gooliitti akka jiru beeki kan kee baranaa waaqayyo faallaa godha eebbi kee baranaa karaa nama dhiibbatamne karaa hin yaadamne karaa hin eegamne karaa muuxannoo isaatii hin qabne sii dhufa ameen jedha bishaan jedha lafti barii jedha yeroo lafti bari'uttidha karaa edoomirra yaa'ee dhufee boollichatti guuteedha karaa edoom jechuun asillee hin jiru dirreen akkas hin jiru kun amma yoo dirree ol kaadha waa ta'e laga malkaarraatti asii ol tabbarra deemee dhaqee boollatti guuta ta'ee beeka bishaan ol deemee beeka teknooloojii tokko malee gargaarsa tokko malee bishaan tasii tabbarra ol deema isaan waa sadii beeku herrega kee dhala dhuma gaa waaqayyo bara uumama dirqisiiseetu siistema jijjiirsiseetu lakki hin danda'a an danda'an amanee haasaadha sistema jijjiiree isatti tasuma yoo ta'u bara boota qomi ta'ee beekodhame bara kee ta'a halleluuyaa bishaan asii ol tabbayyaa beekaa lagaati tabbarra ol bahee dhageetti guuta maal akkamitti akka ta'e bishaan kun jennaan isa uumeta jechi eewutu gaafa bari'u dachaan sun hundumtuu bishaaniin guuteera isaanis hin dhuganii horii isaanii dhugan irra hafe sana booddee gaafa isaan dhuganii kuufan waaqayyo maal jedha waa sadi dubbate tokko boolla qotaa qilleensaaf duumessan argitanii ni lammataa isinii horiin keessan bishaan dhugaatii argattu ni kun lamaan raate maal tafe waa gotaa boojuu tafe
sana booddee waaqayyo lola sanuma maal godhe beektu deemaa dhaqaa lolaan jenne ammas bishaan sana irratti aduu ulfaataa baase gaafa aduu ulfaataa itti bahu bishaan sun dhiigatti geeddarame silaa meedaan bishaan nuun jiru amma qotame beekne isuma immoo dhuganii finnaan immoo dhiigatti geeddarame warri mo'aa tulluurraan gaafa fagootti ilaalan dhiigatu ciisa yoo nagaa boojuun sassaabuun jedhan jarri kan isaan turaniif sa'aatii nagaa lola itti maal gochaa turan boolla qotaa turan miti hamma sana isaan gaaffii kee turan maal ta'an attam ta'an nu sodaatanii booddee deemanii hamma gaafa dhiigi argamu immoo lafa sila gogaa irratti jarattiin walitti deebitee cirtee wal fitteetti hamma boojuu sassaabnadhanii hidhaa mudhii itti hiikkatanii boojii guuruu dhagan gaafa isaan naqan itti marsanii harka qullaa sassaaban maal akka godhe abeet abeet waan sadanuu lafa waaqa jedhe jedhanii dhaalatti achumatti qotanii achumatti guute achumatti diinni isaanii dhufee harka isaaniitti gala lafa waaqayyo jedhe dhaabbadhu waaqaachi walii kan sassaabamee harka kee gala barbaachan danqin lafanni jiru barbaachaa waaqayyo si barbaachisa isan barbaadu hunda barbaada dhibee dabalee dhibee waaqayyo salphaadha maaltu ulfaata jireenya kee kiyaa maaltu si rakkisaa jira waa'ee maalii dhiphachaa waa'ee maalii cannaqamaata waa'ee maalii qophaa gungumaa deemte waa'ee maalii of sodaachaa jiraatte namaatti karaa baasoot of keetti gaa baasoot waa'ee maalii inni sitti ulfaata cannaqattu waaqayyo salphaadha anaaf salphaadha jechaadha waaqayyo mee inni kun salphaadha waaqayyo fedhaa dabalaa jedha natti ulfaate malee dhibee waaqatti ulfaanneen galata laadhaa waaqayyo